Itti du'e inni guddoon kaayoon isaa kana hin ijaare, biyya ijaare. Abdiin mana ijaaranne, biyya ijaare. Abdiin ilmaan dhalchen, ilmaan hore. Abdiin waan hunda qaba. Waan isaa qofa hin qabne malee waan saba kana hunda qaba. Osoo imimmaan nama keessaa sute, Abdii urga kaleeti dubartiin daa'imtee bootte yeroo betti, wallaahi jilbaan lafarra deemte kan isaan argin. Ijoolleen daa'imtiin bootte, hayyuun hin boo'e. Eenyu namni Daawwee Qaachanii boo'u? Eenyu namni Daawwee Sararii boo'u? Eenyu namni Madda Walaabuutii boo'u? Eenyu namni Baalee boo'u? Eenyu namni Baaleen hin ciran jedhee boo'u? Eenyu agartan? Maal isaattu ta'e Abdii? Mana isaa kamtu diigame? Lafa hin qabu Abdiin. Mana wanta akka qabu, lafti qabeenya Oromooti. Qabeenyi isaa uummata Oromooti. Wanni isaa nama miidhamu. Akkanatti nu gube, akkana nu gube, nama kana hin dhabne. Waan Rabbi ammoo jaalatee waan fedhe dalage, wanni Rabbiin kenna hundi dalage hundi jaalala. Eenyutu dubbata? Doktorri baay'ee, profeesarri baay'ee, hayyuun baay'ee, namni siyaasaa baay'ee, ebaluu miidhame nama jedhu, obboleessa hin qabne zamana kana keessatti. Abdiin onnee isaa baasee seenaa isaa takka isinii himnu. Namni jajjabni yeroo kanatti nama waliin jiru, ka qabeenya horeetee qaba waliin jiru, Abdii Adaamaa waliin ka'ee karaa wayita waliin deemu, osumaa waliin deemu. Amma ati nama hayyu, nama guddaa waan taate, inni kun waliin as jira. Amma waan gootan Oromoo taatu wayyatti amma ofii of bulchaa jirti. Mootummatti qalooyinee ijaaramnee, waa hunda tottolfannee, waa fudhattee lafa wayii ijaaramte jennaan, aha, osoo akka ati lafa Oromoo charachartee nama taate si beeke, si waliin hin deemu jedhee. Abdiin nama Awaashitti badhetti gabbu'e, wasi waliin hin deemu jedhee. Nama mataa isaa horii fedhetti sharafuu danda'u, nama guyyatti birrii oomishuu danda'u, nama sammuun isaa faabrikaa birrii ta'uu danda'u, nama guyyatti osoo nama qorachiise, osoo nama qo'achiise qofa torbaanitti birrii 50,000, 100 horachuu danda'u. Abdiin horii hin qabu. Abdii gaafi inni mana hidhaatii bahe waliin baanee wayita mana isaatitti galu, firaasha tokkotti manaan qabu akkanitti ol seenu waliin jira warri kun. Eegasan isa fuunee katamaa finnee guutuu waan inni uffatuuf, waan inni uffatuuf, waan inni mana keessatti godhatu ofii teennaa binnee ceekuun gallee, mana harree manatti hafnee, namuu akkanatti bulu jenneen. Hanga gaafa Oromoon dirri gaciisuutitti ani dirri kiyya jala firaashan bulu jedhee, wallaahi, billaahi, tallaahi, Rabbitti kakadhe, firaasha sanirra osoo hin bulin du'e. Nama akkanaa dhaltanii du'e, nama saba ofiitiif du'u. Ani isin boochisuu miti, isin weerarsuu miti. Nama akkanaa qabdan, nama silaa biyyi sun akka reefi amma isheen jedhan alaabaan sama irraa gadi bu'ee xiqqaatee namni kubbaa ofii qabu. Oromoo nama xiqqaan qabu ammoo guyyaa isa gaafa inni du'ellee gaafa ijaaramne taate malee gaafa diigamne taate nullee baga kana taate. Hayyuun kennallee kan dhufe Abduu kalee hayyuun nama profeesar doktora yoo xiqqaate nama shanii jaha waliin du'e. Biyyi guutuu waan isa tokkochi maa iyyite? Horii isaatiifi, qabeenya isaatiifi, bareeduma isaatiifi, birrii isaatiifi maal qaba Abdiin? Horii takka qabu. Oromoo qaba, saba qaba, dhugaa qaba. Nama dhugaa qabe akkanatti Rabbi waliin jiraachise. Kanaaf nu akka ummata Roobeetitti, akka ummata Baaleetitti, Abdiin kenna nuti garuu hin dandeessan abbatuun iyyuu waan taate, Baalee waan taate akka reefi hin jettaniif. Ammoo baga fiddanii, baga awwaaltan asitti, baga awwaalattan, baga bakki inni bahee agarre, baga bakki inni itti dhalatillee agarre. Kanaaf jajjabaadhaa. Nama maal ta'e bara akkana ta'a, waan barateef akkana ta'a, waan nama ta'eef akkana ta'a. Saniif Oromoon guutuun, addunyaan guutuun isa agarte. Osoo isin marti keessan dhumtanii namni isin argu silaa isa tokkochi arga. Osoo nu marti keenya dhumne namni argu silaa isa tokkochi arga. Nama maal ta'e arga, nama barate arga. Nama barate akkasii nama argisiisa. Kanaafuu inni dhokatee nun dhokannu. Baradhaa, gara mana barumsaa deema, of beekaa, ijaarama, tokkooma nama ta'a. Kanaaf dhaamsoo qabaatti Masrat waan afaan takkatti jettu gubattee dhufte, waan jettu wallaalte. Akka silaa wannaatitti illee namni boohee waan jedhu hin jedhu. Yoo waan jiraatu jiraatte yeroo takkatti gara isaanii dabarsaa kan dhufte jedha. Wasallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baga dubbattee, baga dubbattee, dubbatutu gaarii.